Guys, gudiidha. Indee maqaan waamtee jecha adda. No, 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 guys. Ani kolfiin hin dhufu, by the way, ani guys. Ana qofa osoo hin taane shoddeellee dhufuu qaba. Shoddeellee bakka kanatti argamuu qaba jechuudha. Yaa'ii. Okay. Waa baay'eetu jira. Galchi mee, galchi shoddee. Oh, HD. Oh my God. Nyaadhamni. Abdii, shoddee fidi. Shoddee noo kaminni? Shoddee dhaara ishiin hin beekti sirriitti. Misti as gabbaa. Qaa dhufu. Kunoo dhufee jira. Dhufee jira inni illee. Hin kolfiin biiftuu, sirna sirraa qabadhu ishee. Siirasii. Hin kolfiin. Kumna garaan dubbadhu. Ani, by the way, ani Abdii, ani kolfiin hin dhufu, si galee miti. Ani yaa'u jechuun tarii isiidhaaf kolfa ta'uu danda'a, I don't know. Shoddee, baga nagaan dhufte, Habibi. Baga eedan, akkam nagaa? Jira, alhamdulillah. Fayyaa naan jedhamu. Baga jiraattan. Ati biiftuun maalidha, shoddee? Maal olii qabdan jechuun maal olii walii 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 maal maal oliiti isin lama? Maaliif na gaafatte? Xiyyaaqeen waa gaafiidha waan ta'eef. Waan si gaafadheef qaba galu. Yaala miknaata delloo. Ati jaalate? Gaafii koo na deebisa achi booda waan na gaafachuu qabdu na gaafadhu. Akka inni biiftuun akkana si maaliif oolti yoo jette, rakkoon qabu. Anaaf isiin Oromoodha. Oromoo keessaa isiin achi, ani achi, jaalalleetiya, jaalalleetiya, jaalalleetiya. Umarri dubbiin bade. Turii egaa, waan akkas akkasiitu jira. Baay'ee ulfaata, beektaa. Firiileen hin jaalate, hin jaalate firiileen dhiisi gooni. No, shoodde, ani qalladaan jiru, by the way, yaa'u kolfaa natti himaa jirta. Tarii wanti kun qallii ta'uu danda'a minaamin jedhee yaadaani. Wallahi miliitee biiftuu qasama, wallahi. Ida. Hin miliite wanti taaraati. Akka harree fe'an irraa harreen gaara ol deemaa jiru iddoo irraa wannoon gabbu'aa jiru miliite. Miliqin cabsi taa'e. Ayyee, itti fufee. Yaa'u kun nagari maqabiitii natti himi yaa'u isii irratti, shooddee. Garuu jaalallee kooti. Tarweeddi. Wallahi sarte. Calisi taa'e. Uummanni 12,000 haala teessanii jechuudha. Geetii wayi. Inni karaan tanaffasuun nama hin bamadaana lamsin. Hai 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 hai. Adda ba'anii wayis wajjuma. Arfan isaaniitu wajjuma, sadee isaaniitu bakka tokko jiru. Maal mari'achaa jiru? Ooyee. Iyyaan nagarree lubbuu. Lubbuu lubbuu baby baby, maal komaltoonni komanti. Hai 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 hai. Kana amadaamii dingaayii kana nafara nyaachisa. Maal abbaa keessa abbaa keessanii jaalallee isaanii. Anji bara zimbitti naasee gadiin guura gadiin guura. Waa baay'ee. Wayne, ammas ergatan lamaanuu bannaata kirraa hin qabaare ammas. Waay guudi lama. Maali kidiin keessa lama? Maali kidiin keessa? Inni maal yaaddanii? Ani akkamittan nama sadii heerumama, maal haasabdanii kidiin keessanii takkitti dabar? No, dhugaa jirtu himiidha amma. Dhugaa jirtu himiidha malee waan na biraa miti. Yaa wallaahi. Nama wadala harree harree takkatti harree dhaltu. finne. Sanii miti bar biiftuu rakkinni ati baatee maa inni qoy. Oye. Biiftuu nuti. Qoy macaawashaa kan keessi fakkaana nu. Macaawashaa kan keeti nu. Maaliif godhere? Maaliif godhere? Maaliif dhugattee baate? Nu dhugattee maaliif baate ati? Neetwoorkii kenna baase. Network አይደለም አይደለም። ወይ ግላስ የት ያደረጋችሁት? Okay, shooddeen si maa inni biiftuu? Jas neetwoorkiin na baase. የለም እኮ No, shooddeen si maa inni? Biiftuu. Shooddeen. Yaa, shooddeen si maa inni? Astaghfirullah alazim kamitti mudhiqa? Shooddee ati maalidha na? Obboleessa murtii murtii guddaa. Maal obboleettii godhana biiftuu. Biiftuu maal keeti? Firee baay'ee waa itti himee dhufta. Wanti ati itti himtu tokko hin jiru duuba isaa itti himi asitti. Wallaahi billaa waa itti himee harkise harkise. Qasaman billaa. Asumatti itti himi biratti. No, wallahi wallahi itti si itti himee si harkise warra balkaaba firee qasaman billaa. Jaalatte jibbite atillee addatti si biraa si baadhee itti himatta atillee. Kalaas. No, ani sin ila dhaggeeffadhu. Ila sima shooddee addatti minaamin saayiboon dhaggeeffadhu. Dukkana keessa yookiin wannaa keessa hin jiru saayiboon dhaggeeffadhu. Fuula sooshaal miidiyaa gubbaa jirra. Uummata biratti waan itti himatte itti himadhu illee fuula miidiyaa gubbaatti waan itti himadhe itti himadha bibi. Jaalallee tiyya biiftuu ani. Ila dhaggeeffadhu. ቤት ነጠላ ያመጣችሁ Ila dhaggeeffadhu. Wallahi billahi. Biiftuu anaaf jaalallee tiyya garuu nama maratu beekaa akka jaalallee tiyya taate. Welcome. Wasahalen. Biiftuu maal keeti? Anaaf jaalallee tiyya kaa biiftuun hin nama mara beekaan sin jedha bar nama mara beekaa. Isaan jiraa jira. Abdii atoo biiftuun maal keeti? Malteeti. Ee biiftuun maal keeti? Ma quban qabdanii kana nama jaartii tiyya. ጋፍር የለም። Indee kan tiisnoo irra dhufuun dhuftu jaartiti yoo jedhe meeqattan heerumaan haay maal taatanii hunda keessanuu barbaadu shanaffaa dhufeette micayoon shanaffaa dhufee koota amma deebi'ati haay maal akkanoo Na dhaggeeffadhu nama tokko hin fidin nama nama tokko hin galchin nama tokko jalaan accept hin godhin. Qoy niqatiidha moo maalidha qoy nafaan haasa'eetamu. Niqatu nuyi maal ta'e niqatii maal ta'e waliin nu naxxee nama maaliif ol nu biraa baate maal nu biraa mallatta. Natti argattan hundi keessanuu kaza ani immoo walumatti sin gatee toni torkin kee gadi na buuse. Dammoo si jamma dhaggeeffadhu sittin hima. Wayni wayni abdiin mana cufatee bu'aa biiftuu rabbii adii wayni. Caabiyaati maal jettee ilaalta hoggaa inni boosossofi deemi. Qoy jarri si maal inni kabiraa illee dhufee jaartii tiyyaa biiftuun jaartii tiyyaa nama mara jaartii laata. Mee qabda qoy qoy mee qabda lakkoofsaan nuyi lakkoofsaan si jammar seenamaa fi googilii irra si galmeessinaayu na hin maqaa mee nama mee qabda. Na hin Jaalallee moo yaa jaalallee mee qabda. Lubbu targaggee nattaasallee. Ishi taragaagee sitti haasa'a. Jaalallee mee qabdaate? Jaalallee suma dhugaa hundeedha. Jaaladhu moo jaalallee normaal jas wajjin qalladu? Maa jaalallee lama jira? Yaa jaalalli sooshaal miidiyaa irra jira. Jaalalli dhuguma immoo kan kee dhuunfaa kee bichaa ta'ullee hin jira. No, jaalalleen tokkichu akkaan beekutti. Kun Dhageessitee himaa namni sooshaal miidiyaa irra wajjin qallan hedduutu jira. Dhaggeeffadhu. Abdiin shooddeen minaamin anaaf friendiidha. Best friendii. Hiriyaa hiriyoota kiyya sii galee miti. Si'iif maalidha? Jaalallee kan kee jedhama? Anaan Hmm? Geetan kun shooddee nan deebisa. Okay wajjin haasofta. Geetan እንደዛ አይደለም. Fiduu shooddee? Fidi yaa fidi. Kanatti ergina karaa mana ergaa ooltan. Mana ergitan. Zime taa'e amma malee sitti ergeen. Bakka dhimma harkaa tokko taree ati maati awwaala jaartii jaartii isaatti naan jettee ati maal gochuu ijoollee narratti soyitaati abdii narra soyita firee natti soyita kaan na soyita ka abdii wajjin deemu tokko narra soyita ማ እኔ ድንጋይ ነው እንዴ? በእናትሽ እኔ አንቺ ሰው ሲወድሻለሽ ልቤ እንደዚህ እንደዚህ ዳዋቲ ምንድን ነው? ወላሂ ለዚህ አንቺ ገብትሻል። Wallahi Qoy qoy. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Likki yemin እንደዛ እንደዛ ati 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 kana dura anifati wajjin haasa'uu ጀመሬ ከዛ booda no anifati anifati wajjin haasa'uu yaa social media irratti wajjin haasaa turre wal janajjanaa turre wajjin haasaa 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 turre ከዛ booda garuu normally eessatti wajjin haasofnee fi namaaf akkas jettaa Jaartii tiyyaa miti jechuudha. Yaa Maan gochuu jaartii tiyya jee akkatti si wajjin mataa na wajjin si wajjin na dhangalaaree fudhattee deemtuun itti jaartii tiyya jettee maal gochuu mataa buumna gootaree boombi mataatti dagalchitu buuna wanneen tiyya birbir jedhu jechi.